Hi bareedduu. Bareedduu koo. Wayyee maareeti. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Fayyaa keetti taa? Hoo akkas hin baafattamu maa? Deebii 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 bareedduu kiyya, ijaddanuu sirra bu'ee jira. Ati nda'um har'aan kana dammaramte qorrarra bilisa ba'uu qabda. Suusuu si ergeen jira, ammas qabadhu. Bareedduu kiyya, ishee akka keemmaa har'uma kana dammaree nama rakkataa tokko furee buluun qaba. Kullee atillee ተዘጋጀ isin galcha. Hi Susi. Jirta? Akkamati? Nun kun Bareedduu kiyya, anumaan iyyuu na gujumaa siste. Fuula walitti guurinaa jeefamu. Sagalee kee ol kaasi. Way, dubbachaa man jira, nagaamu. Nagaama amma yaa'u miidhagina keetu bishaan na dura maree natti fakkaata. Si ilaaluuf illee iji na didee, si dhaga'uuf illee gurri na dide, si galee. Akka ta'e gaafatti. Maalirree, namni hin jiru awwa? Kunoo jiru, si hordofaa yeroo amma gaati dammaramuu dhufte natti fakkaata. Dammaramuu dhufe gaagaa waan irraa dubbatturree nageenya reefu dhufa. Rakkoo hin qabu, jalqabaan gadhumaatti si barsiisaa damma kiyya, bichaa ati dammarame malee isaaf hin rakkatiin, ani si barsiisaa waa'ee maalirraa akka haasa'u. Nama natti dammartu na argitee jirta? Abshira, asuma keessaa si ba'u, rakkataan akka kee tokko dhufeen baay'intii ta'e innillee yaaduma akka kee himataa, bakka dammaramuun koomentii majalatti wal ilaaltanii walitti dammaramtu. Baay'ee nama natti dammaramu tokko laaliiti.